Dhaggeeffachaa jiruu dhiiroo baraa jiruu wisan manaa ba'ee faman dhugaa godhee bija koon argutti akkan hin deebine yoo jarri qoosanis akkan jaraa wajjin deebiseen kolfine dhiiroo gochaa jiruu kashlabbee beekamaa silaas akka kooraa wanta gaarii mitii waan gadhee teegamaa dhiiroo wabii malee gadhiisan yakkamaa silaan akka kootii badii tokko malee qabamee hidhamaa lola waaqaa wajjin eenyu barbaadare akka moonee beektamaa waaqa mo'achuuf jettee dhamaatare dhiiroo naamna jibbaa hojii koo hundumaa maa dhaggeeffattare diinni kiyaana mitii diinni koosi miti maaliif ollaa gadhee walitti taanare biqilaaf lalisaan xiyyaara jaaranis dhaabbatanii ilaaluu maleen gargaaranii abjuun ijoollittii oromiyaa jijjiiruu akka inni danda'u bareechanii beeku garuu dhiirri keenyaam akka inni milkaa'u jarrin barbaadanii biyyatti akka loonii elmachuu barbaadu kanaaf aangoo sirnaan walitti laatanii siif hin galle malee akka anaafatii waliif gallu jarrii tasan barbaadanii garuu maal na dhibee matis jireenya kee manis jireenya koo abjuu koo gad baasee sitti agarsiifadhu sitti kan mul'atu garuu dabeenya koo utuun abdii kutee bitaa natti galee boquu cabsee taa'uu agartee jaallattaa masaraan roomaan sun waanumaal kan tokkoon ijaaramee dhumee faasitti fakkaata kan finna kee dhiistee manormaa dhaabbattaa ija keen kashlabbee yoon ta'ees haa ta'u gaaf tokko naa fayyaa iddoo madaa kootii jechi kee na dabsus na cabsuu hin danda'u cimaa akka sibiilaa jechuu maqaa kootii dhaggeeffachaa jiruu dhiiroo baraa jiruu wisan manaa ba'ee faman dhugaa godhee ija koon argutti akkan hin deebine yoo jarri qoosanis akkan jaraa wajjin deebiseen kolfine dhiiroo gochaa jiruu kashlabbee beekamaa silaas akka koorraa wanta gaarii miti waan gadhee teegamaa dhiiroo wabii malee gadhiisan yakkamaa silaan akka kootii badii tokko malee qabamee hidhamaa. Yaaliin nuti goone jalqabumayyuu kan nuti hojjenne balaliidhaafidha. Isuma keessatti immoo yaalii jalqabaa namni har'a kanarran gahaa jechuu hin danda'u. Nutis yaalii keenya jalqabaa yeroo goonutti milkaa'ina nuti arganne injiinii dulloomaa ta'e keessatti meeshaa hanqina hin qabne keessatti yaalii keenya jalqabaa yommuu goonetti milkaa'ina guddaan nuuf ta'e nuufi haala kamiyyoo jettanii innis yaalii nuti goone lafarra fiigee isumaa ka'uudhaaf jedhutti injiinii citee. Okay, gaafa sana jechuudha. Eeyyana. Lafarra fiigee isumaa ka'uudhaaf jedhu injiiniin dhaabbachaa ture. Rakkoo kana afaan nu mudate utuu injiiniin kontiineesalii yookiin itti fufamaan hojjetaa ta'ee balalii ni godha ture. Baay'inaanis immoo modern kan ta'an yookiin ammayyaa meeshaa ammayyaa miti kan fayyadamne meeshaa naannoo keenya jiru waan fayyadamneef namoonni baay'een illee yaaddaa ture miidhaa isinirraan ga'a. Maaliif maashinii meeshaan gahaan isin harkaan jiru waan ta'eef haa dhaabbatu kan mul'atti jennan toleenni gara fuulduraatti immoo ni jijjiiranna injiinii kana ni jijjiiranna siistemoota haala ajaa'ibaatiin ni wal quunnamsiifannaa wal qabsiifannaa kan jedhu abdii keenya keessa keenye deemsa karaatti jireenyi ka'umsaa fi galma gaaraaf irraan gadee qaba guyyaa gaarii akkasumas gadhee jalqaba koo beekaa guyyatti ishee duraa garaadha koo keessaa addunyaa milladhee xumurra koos beekaa dhihaatus fagaatus biyyoottu na nyaata utuun kana beekuun kaleessa galgalaa jalqabbiin koo kanaa ati immoo dhuma koo maalonaaf bareechi jedhee tan kadhadhee nan dhageenye laata moo utuu dhaga'uu na jalaa callisee imalli jireenyaa koo hagam fagaataa rifeensi mataa koo addaateen du'amoo akka boloota koo karaatti du'eetan allaattii fi raammoo reeffa koo na nyaataa booreen garaa kootii halkan nan raffisu seeraaf heerri isaanii hin dubbatiin jedhaa garuummoo arrabni koo danda'een callisu garaarraa jaallachuun gaariidha garuummoo garaa kee guutuudhaan namaa manuun dhala finyooma qabattee asii ol yaabbatteen morma keetti dhanii gadi si fannisu yoo dhugaan quucaree sobni immoo mirgisu yoon si jalaa badeessi jibbeen hin se'in jireenyi na saddee yaaddoon na huqqisu namni hundumaan beekuu isa alatti baaftee bakkeetti agarsiistu isa qofaa argaa anaaf jireenyi koo nama biraan qabnu kan nu laalu hundinuu bakkee keenya laalee nu madaalee darbaa kan namni nagarree rakkoon keenya arbaa.
bolla keessaan baas Sayyoo hamtuu lammaffaadha tokkoffaa deemii dhaggeeffadhu ka'uu baadhus kufee fayyee bayyaannadhee sodaadheen dhokonnee dahoo barbaadadhee hin eegne ergamaa waaqa biraa dhufee haalan jiru keessaa harkisee na baasu hin qabu baargamaa fira qarshii ergee sagaraan kee fedhu hundumaa guuttadhu jedhee na badhaasu na barbaadeen dhufin banteen dhaggeeffatin miirri kee salphaatti miidhama yoo ta'e na biraan argattu oduu buna irratti dubartootaa wajjin teessee odeessitu faashinii se'anaaf daansii haaraa ba'ee abidda san argin dheedhiisaan sittima miirri kee miidhamaa jedhee si yaadda'u jireenya hamtuudha yoon dhageenye ta'e kunoo amma dhaga'i ergaan koo kaleessaa harrasiin haa ga'u misiraachoo gaddaansiif qabadhee dhufe kadhannaati boossee waaqa keen kadhattu qooxii mana keetii akkol hin dabarree biyyaananiif dammaa isaan jedhan sanatti karaan nama geessu cufamaa akka ta'e inni akka kootii fi inni akka keetii kun darbee akka nagarree sitti muufan dhufe haadha kee si deesse malee namni biraa mo'amuu kee malee moo'uu keen barbaadu jedhii homaa miti jecha koo duffadhu silas sitti manuu gawwaaf dafeen galu amma kufee dhabutti harka gargaaru maal goota halkan tokko warra guyyaa rakkoo waammattu hundumtuu yoo si jalaa didan maal goota halkan tokko warra tankoo jettee wajjiniin jiraattu manaati dafqitee ijaarte dhiitanii yoo si jalaa diigan maal goota halkan tokko bari'uu yoo didee gidiraanni tokko gidiraasa tokkoon harkisee yoo fidee kaanii warra qaba abbaasaa sooressaa ilmisaati tolee gammadee jiraata yoo ilmi dadhabee baruu sitti ulfaate abbaan kottu jedhee hojii dhuunfaa banee ilma isaatti laata kaanii fira qaba kan baargama taa'ee maallaqa gadargu atoo eenyuun qabdaa kolfitee taphattaa dhiyoo sin gaafadha maaliif naan deebiftu si yaaddeessuuf miti jetteen namaa silaa akka gaadidduu nama biraa naftu jireenyi samtuudha akka haadha biddeenaa boolla waliif qotaa wajjiniin jiraan anis sin jaalladhuun ishiinis nan jaallattu sa qabuuf dabaltee san qabne kabalti bineensa daggalaa jireenyi hamtuudha namaa iluun beektu iddoon kufee na kaasi bolla keessaa na baasi dafqa koo na badhaasi diina koo moodha maas iddoon kufee na kaasi bolla keessaa na baasi dafqa koo na badhaasi diina koo moodha maas iddoon kufee na kaasi bolla keessaa na baasi dafqa koo na badhaasi diina koo moodha maas iddoon kufee na kaasi bolla keessaa na baasi dafqa koo na badhaasi diina koo moodha maas namnu sitti nimnee xiqqoodha maqaan kee xiqqoodha maqaan kee xiqqoodha maqaan kee innoo xiqqoo mitii yoo jette maqaan kee eenyudha maqaan kee eenyudha maqaan kee namnu sitti nimnee xiqqoodha maqaan kee xiqqoodha maqaan kee xiqqoodha maqaan kee innoo xiqqoo mitii yoo jette maqaan kee eenyudha maqaan kee eenyudha maqaan kee eenyuun gatii caaltuuf eenyuun gatii taateef na gorsuu barbaadda guddattee mul'achuu dhiira garaa qabuu fakkaachuu barbaadda garuu yoon silaaluu kanatti mul'atu nama sodaan moo'ee birrachaa jiraatu xiqqoo na fakkaata xiqqoodha maqaan kee utuu guddaa taatee garaasaa qabaattee dhuftee as dhaabatta dhaaba warra guddaa warra waan barbaadan gaafachuun sodaanne warra qorraaf bokkaa bubbeedhaaf bakakkaa sodaateen godaanne warra abjuun isaanii maraatuutti malee namni sammuu fayyaa dhugaadha hin jenne dhugaa hin fakkaanne warra waaqa biraa malee nama biraa gargaarsaa fi gorsaa argachuun barbaanne utuu guddaa taatee olmaan keessa suma warra guddaa bira abjuu kee milkeessuu qofaadhaaf jiraata malee barbaadattuu filannoo kan biraa utuu guddaa taatee waa yaadde hojjechuuf karaa barbaadatta haalli sin daangessu akka eegduu biyyaa soobiin daftee kaata halkan daftee raftu utuu guddaa taatee yemmuu obboleessi kee si biraa guddatu hin gammaddaaf malee ilaaltee ni naaftu namaan yoo caalamtuu booreessitti naqee seexaadhaan guutamta dandeesseellee nyaattu utuu guddaa taatee akkuma maqaa kee waan guddaa barbaadda wanna xiqqoo yaaddu dhahannaan laphee kee yaamma dhaabbatutti samanteef dhaabbatta daftee harka laattu utuu guddaa taatee namnu sitti nimnee xiqqoodha maqaan kee xiqqoodha maqaan kee xiqqoodha maqaan kee innoo xiqqoo mitii yoo jette maqaan kee eenyudha maqaan kee eenyudha maqaan kee namnu sitti nimnee xiqqoodha maqaan kee xiqqoodha maqaan kee xiqqoodha maqaan kee innoo xiqqoo mitii yoo jette maqaan kee eenyudha maqaan kee eenyudha maqaan kee mee waa si gaafadhu guddaa yaada guddaa dhaaba guddaa oolu utuu xiqqoo yaadee dhaaba xiqqoo oolee keeniyaadhaa ba'een ameerikaa bulchaa jedhee yaada jettaa gaaffiin si gaafadhu deebisuun keen oolu
kan biraan barbaadaa gaaffisiif dabaluu dhiira keenya har'aa yemmuun taa'ee ilaalu xiqqoodha hiphoodha yaaddi isaa naan galu duddu dhiirri keenya dheeboof gaachana isaa harkatti baattatee fardarra yaabbatee daangaa biyya isaatii bal'isuudhaaf lola diinarraa saammatee har'a dhiirri keenya baratee xumuree erga hojii argatee maatiif maasii holee jiraachuu barbaada balbala cufatee naamusaa fi safuu eegisii jedhanii sammuu kee hidhanii takaalanii jiru hiiki sammuu kee irraa addunyaa kee ijaaruuf buruusaa bismaara maallaqaaf maastara digrii sin barbaadu hundumaa dandeessaa akka hirriba kee irraa yemmuu guddaa taatu hojii kee dubbatu afaan kee dubbatu firii kee mul'ata dafii kee mul'atu diina kee baay'ata hiriyyaan barbaaddu akka urjii halkanii qofaa tadda baatee fini kee mul'ata hundumaan fakkaattu xiqqoo natti fakkaatteef maqaan kee xiqqoodha jedhee sin moggaase anoo xiqqoo mitii guddaadha yoo jettee kottuu nutti madhu nusti dhaggeeffannaa waan manaa si baase namnu sitti nimnee xiqqoodha maqaan kee xiqqoodha maqaan kee xiqqoodha maqaan kee innoo xiqqoo mitii yoo jette maqaan kee eenyudha maqaan kee eenyudha maqaan kee namnu sitti nimnee xiqqoodha maqaan kee xiqqoodha maqaan kee xiqqoodha maqaan kee innoo xiqqoo mitii yoo jette maqaan kee eenyudha maqaan kee eenyudha maqaan kee Hedduu jijjiiramee Sayyoo mataana dhukkubaa yeroo hundumaa miti garuu darbee mucaati guddifte kan naamusa qabu takka kashlabbaa'ee sunda godhee arge beeka gabaa keessa sabba darmee hiikee sana caalu wajjin qoosaan taane qoosee otoon jalaa fiiguu miila koon gufadhee jilbaan kufee dhiigee karaarra dhaabbadhee sadarbaaf galutti dhagaatti darbachuu intalollaa keenya yeroo warri hin jirre dallaatti cabsanii qabanii dhungachuu amma ol guddadhee umrii dabaladhee hedduun jijjiiramuu baay'ee nama dhibaan hin jijjiiramne amma nan barreessaa sagaraan naan jedhuu salaphee koo keessaa eenyutu jaallataa eenyutu dhaggeeffataa jedhee si yaadda'uu iddoon naquu fedhuu yaada koon dhageessaa xiyyaarata naan jedhii samiirra ol fagaadhee balali'uun fedhaa garuu baalleen qabuu milkaa'e yoo ta'uudhaa baate haadha koof mataa koof biddeen tokkon dhabuu dudunna yaadadhaa intallan jaalladhu bilbila naan kaaftu rakkataaf barataaf tasa fuulallaattu kan isheen barbaaddu isa qarshii qabu isa kiisiinsaa furdaa inni qarshii qabu kan inni barbaadu jaalalatu hin taane arguu qullaa durbaa amma na ilaali akka waan addunyaa niitii koo godhadheet qoma dhiibeen deemaa dhiisi waa'ee durbaa Oromoo nuuf wayya karaa yoo dhibillee riqicha ijaarlee karaachitti ceenaa amartii morma koo utuun gurguradhee 5,000 baasa garuu maal godharee baay'ee nan gargaaru saaliyaa isaa mitiin utuun gaafatadhee natti sineerumti garuu maal godharee aan shalleen barbaadu Sayyoo meetti siqiitii ilaalii keessi laphee kootii kun maal akka inni fakkaatu isa akka kootii faanaa yoo wal baruu barbaadde sitti dhihaadheen jira baay'ee deemteen dhamaatu irreen kee guddatus baay'ee sin fayyadu yoo sammuun si doome guddina kee ilaalee namni si sodaatus dhibee dhiibbaa dhiigaaf keessee si saaxilaa yoo qaamni si coome maal kaleessa mitii haadha koo dhungadhee kan hin manaa ba'ee maal kaleessa mitii kan hin eebbifamee barumsa irraa ka'ee guyyaan kun hin fiigaa torban kun hin fiigaa jiini ta'ee waggaa firri baadiyyaatii kottu gurguradhu jedheetu na waame amma siif ta'eeraa kormeessi keessan ga'a galeeraa fakkaataa yeroo biraa caalaa amma kan guddadhee maallaqa barbaadu yeroo addunyaan kun san qabneef duudhaadha akkati yeroo waantuun si jalaa waattuuf maallaqa qabaadhu wallaalummaa fakkaataa fagootti yoo ilaalan garuu sumaaf dhamaataa bor dirqamamtee kaataa yeroo umriin kee ga'ee warri kee harkas ilaalan dhiiroo doofummaa miti hiyyummaadha diinni koo amma lolee moo'utti hin dhaabbatu miilli koo kuma dhibbootaa miti miliyoonan barbaada dafee duroo
duroomuu baannaan dafee du'uun barbaada dhugaasaa dubbachuuf samarreen si'aanaa dhiira qarshii qabutteeruu barbaaddi dhiirri qarshii hin qabne qofummaatti feera akka durii sanaa xalayaa jaalalaaf abaaboo bareedduu walii erguu nafee gatiin kee meeqadhaa dubbadhuu ta'eera gawwaan intalli koo maallaqatu hin taane jaalala barbaaddi jedheetu dubbata isheenis jaallatamuuf maallaqatu hin taane jaalalan filadhaa jetteetu dubbatti innis dhugaa se'ee maddii ishee dhungata dhugumaan fakkaataare jechaan gawwoomfamtaare jaalala isheef qabdu warqee mormaa ta'aare ati yoo beellamtee intala kee waamtee koggaaddisa teenyee qilleensa fudhachaa kolfinee taphannaadha sooressi intala isaa wajjin dubaayitti torbaniif barrisee koo burjaa kaliifaa mataarra yaabbannee addunyaa xiqqoo kanaan asii gadi laallaadha. Doofummaa miti hiyyummaadha diinni ko ammallolee moo miti hin dhaabbatu miilli ko kuma dhibbootaa miti miliyoonan barbaada dafee duroomuu baannaan dafee du'uun barbaada dhiiroo doofummaa miti hiyyummaadha diinni ko ammallolee moo miti hin dhaabbatu miilli ko kuma dhibbootaa miti miliyoonan barbaada dafee duroomuu baannaan dafee du'uun barbaada. Go get that money, man. Sayyoo. Tabasin barbaadan hundumaa kabajuu dandeenya baraaga odeessuun kunii salphaadha hojjedhaas agarsiisaaga lutuusaa sareef dhiisaati ciniinaas agarsiisaaga taphaadhaa tabasin barbaadan hundumaa kabajuu dandeenya baraaga odeessuun kunii salphaadha hojjedhaas agarsiisaaga lutuusaa sareef dhiisaati ciniinaas agarsiisaaga baay'ee todeessa kanaa dhumatee sayyoon illisee abdii kutatee abdii kutachuu waan hin fakkaanne hin milkeessina wanta barbaanne muraasa kan harka nu rukutu baay'eedha kan nu waliin mugutu baay'eedha kan nu waliin gudatee har'a dhaga'ee nu irraanfatee dhiiroo dhaga'ii waan isin jedhu yaada keetiif badhaadhii man qabu hin dubbanna waa'ee waan barbaanne kabajni koo sodaa kan fakkaanne lifti kottuu naa wajjin taphadhu dhiphina kee kolfii dabarfadhu dhiiroo kottuu naa wajjin taphadhu akkatti duutu bareechifadhu. Taphaadhaa tabasin barbaadan hundumaa kabajuu dandeenya baraaga odeessuun kunii salphaadha hojjedhaas agarsiisaaga lutuusaa sareef dhiisaati ciniinaas agarsiisaaga taphaadhaa tabasin barbaadan hundumaa kabajuu dandeenya baraaga odeessuun kunii salphaadha hojjedhaas agarsiisaaga lutuusaa sareef dhiisaati ciniinaas agarsiisaaga baay'een gaarii dhaabbatti daawwataa muraasa gidduu galii taphataa isaa hiikanii gatiin salaataa boroon shubirraa qofaa taphataa erga qalbii na fuuteetiin jalaa eessa naqaa baqadheessi jalaa shamarree Oromoo analgee keessaa bareedduu wallagaatti baay'ataa ittisii bareen hunda fagaadhee nama hiriyyaan qabne fakkaadhee jaalala isheen akka manaa baasee kaayyoo karooran harkaa facaasee haluu simbita wanna barbaadee luka kee gidduu yooti na dhaabdee wanta nuffadhe narraatti baaftee shimala koorra yooti na yaabdee. Tabasin barbaadan hundumaa kabajuu dandeenya baraaga odeessuun kunii salphaadha hojjedhaas agarsiisaaga lutuusaa sareef dhiisaati ciniinaas agarsiisaaga taphaadhaa. Foddaan saanii lama diinaaf fira saanii qinqeema jaallatu foddaan tokko diinaaf foddaan tokko firaaf yommuu wal barbaadan achi wal waammatu
manni kun adda balballi isaa cufaa rurrukutamellee namaaf hin banamu qaalluu garaa namaa banee ilaaluudhaa kan keessa jiraatu namaan kan jedhamee odeeffamu foddaa sanarratti barreeffamee jira foddaan kun kan diinaa foddaan kun kan firaa nama naannoo sanaan jedhamee amanama kan adda baasudha nama garaan gaariif kan garaan hamminaa eenyummaa nam tokkoo adda baafachuufis namni naannoo sanaa baay'ee rakkatanii dhaabbatanii ilaalu mana qaalluu kanaa balbala duratti cubbuu nama hojjetee gadi darbatanii yoo foddaan kan firaa banamee gaariidha warqeetti uwwisuu cubbamaa sanatti yoo foddaan kan diinaa banamee hamaadha hidhanii fannisuu mormasaa mukatti ergaa nemuun qabaa qulqulluun hin jiru hundumtuu cubbamaa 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 oduu ammeeti kun simbirtuu ganamaa namni kabajamaa naannoo sanaa tokko durba umuriin xobbee ganna 12 utuu dirqii qabee gudeeduuf yaaluutii qabamee jedhama oduun odeeffama uffata irraa ciree utuu nurra ciisuu irraa qabneef inni dafaanuuf deessaa mana qaalluu sanaa balbala duratti finyoo morma isaatiif balleessinuun qabu isan irraa ciree morma isaatti hiinee mukatti fannifnaa dhaqaatii nuuf fidaa uffatan talitti biyyuun duwwaamamee namni kabajamaa naannoo sanaa sunis dhiitamee tumamee du'atti murteessuuf murtoo qaalluu sanaa qofaa barbaadame kanaaf gad darbatan nama salphoo kanaa mana qaalluu sanaa balbala duratti murtoona murtaa'u shakkii tokko malee eeguu jalqabani amma yeroon ga'ee foddaan diinaa sunni isaaniif banamutti ergaa nemuun qabu qulqulluun hin jiru hundumtuu cubbamaa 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 namni yaadeen jiru foddaa mana kanaa banamuu yoo dide namni cubboo hojjetee murtoonni fudhatu namni naannoo sanaa cubbamaa himatamee firdiitti dhiyaate cubboo hojjete sanaa dhuguma hojjechuusaa foddaa mana kanaan kan mirkaneeffatu foddaan diinaa sunis banamuu waan dideef nama kabajamaa cubboo hojjete kanatti du'aatti murteessuuf baay'ee rakkatanii ofii isaanii dhumnaan manni qaalluu sunii balballi isaa cabee akka ol galamuuf walii galteen ta'e murtoo murteessan balballi banamee yemmuu ol galamuu qaalluun keessan jiru namni keessan turree manicha kan eegu qaalluun mana sanaas nama kabajamaa intala gudeede cubbamaa akka ture anaafis malee namni biraan beeku